waggaa 8 booda wal argine. Kumee waaqni roobee lafti gogaayuu marga guyyaan isaas yoo fagaate namni jiru wal arga. Maqaan keenya Raamaa Jaamaa akkuma maqaan keenya tokko hiriyaanis tokko turre xiqqeenya irraa kaafnee nu lamaanuu waliin guddanne gaafa ijoollummaa keenyatti akka hiriyaa osoo hin taane akka obbolaa lakkutti ilaallamaa turre yoo uffannu uffata bifa tokko yoo taphannu yoo hojjennu yoo barannu gargar baanee hin beeknu. Otuma haala kanaan jirru waliin gurguddanne erga gurguddanne hireen jireenyaa faca'uun akkuma carraa keenya ta'etti anaa fi isis gargar nu facaase erga gargar facaanee waggaa 8 ijaan wal arginee hin beeknu. Anis akkuma isii biyyaa bahee biyya ormaa jiraadha isiinis biyya ormaa jiraatti hireen biyya ormaa wal arguuf carraa nuuf hin laanne otuma halala argaa ijaa wal hawwinu wal dheebannu galata rabbii keenya arra waggaa 8 booda ijaan wal argine dhugaa dubbachuuf miira gammachuu natti dhagahame akkana je'ee ibsuu hin danda'u hoggaa isii ijaan argu ijuma kiyyaa'u amanuun dadhabe akka nama haadhaa fi abbaa waggaa dheeraa booda ijaan argee gammachuun of wallaale inumaa hammam akka nama yaadan nama jaalatan nama hawwan isa hireen addaan baaftee walitti deebiste qofaatu beekam rabbiin warra hireen gargar baafte hundaahu walaa agarsiisu isinis anaa fi hiriyaatiyyaa du'aa'ii nuuf godhaadha rabbiin wal isin garsiise gargar isin hin baasin nagaan wajji isin haa tursiisu nun jaadha galatooma. Namni jiru wal arga kan jiru wal arga kan jiru wal arga wal arga kan jiru wal arga. Warri alayaa jaalalaa walaloo jaalalaa asoosama seenaa jireenyaan qabaa karaa kamiiniin si argachuu danda'a jettan hundaaf karaan ittiin argachuu dandeessan karaa yuutuuba chaanalaa Burqaa Shinjiisuuf dhufuudhaan sabiskiraayib kisa isin gootan lakkoomsi waasaappii liinkiin waasaappii ol isiniifaati achiin karaa waasaappiitiin na argachuu dandeessuun isiniin ja'a galatoomaa hojiin keenya yoo isinitti tole sheer laayik gootanii waliif qooduu hin dagatinaa. Alalayaa jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu alaala. Sheekan jettu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqtee seenta keessa.